Yooyyaa ammallee yooyyaa daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo nu daawwachuu fi asitti argamuu keessanii fi horaa bulaa ulfaadha wayyama isiniin jenna. Sagantaan har'aa kun sagantaa oduu miti. Iccitii jajjabduu masaraa Minilik keessa miliqxanuun baate gurra isin buusuu fi dhufne. Iccitiin kun dhugumaanu iccitii akka malee guddaati. Iccitiin kun iccitii jabaa. Iccitii jabaa kana Oromoon biyya keessa jirtu ka hoggansu gubbaa jirtu Oromoon biyya alaa jirtu beekanii mari'achuu fi fala dhawachuu fi qophaa'uu qabaa jedhe namni hidhata cimaa masaraa biyyaalessaa keessa qabu namni hidhata cimaa mootummaa Abiy Ahmed wajjin qabu ka adeemsi mootummaa Abiy Ahmed isa hedduu shakkisiisee gaafin isa seentee iccitii kana akka gurra Oromoo buutee Oromoon rafuu dhiistee dammaqxee kaatee fal dhawattuu gorsuu fi waan kanatti erge namni gabaasa kanaaf ergee akka inni dubbatutti warri Oromiyaa jedhaman yookaan ammoo warri Oromoo bulchan tokkollee waan jira beekaa hin jirani. Maal jennaan Abiy matumisaatii Oromiyaallee waan fedhe godha olii gad laaqa nam tokkolleen hin mari'atu. Opinion yookaan ammoo biltsiginnaan waajirri Oromiyaa maqumaa fi jira malee waan takkallee ka murteessu miti. Inni akkam guddatee hojiin inni hojjetu ajaja Abiy kennuuf ajaja warri Amaaraa kennuufittu fayyadamanii Oromiyaa keessatti nama hidhu Oromiyaa keessatti nama jeesu Oromiyaa keessatti nama buqqisiisu biyya saamu saamsisu biyya nam baasisu kan waan dabartee sadarkaa federaalatti dubbii ta'uutu jiru keessatti taphattoota tahanii dubbii sadarkaa federaalitti jirtu bocuu keessatti dubbii sadarkaa federaalii jirtu karoorsuu keessatti saganteessuu keessatti yookaan ammoo dhiibbaa mootummaa keessatti dhiibbaa uumaatu hin qabanii dhaabni waajjira biltsiginnaa damee Oromiyaa jedhu yoo jiraate maqaaf jira dhaabbanni hin jiru caasaa hin qabu qaama hin qabu wanti jira Abiyyidha. Abiyyiin handhuura University of Pidio qofa osoo hin taane biltsiginnaati wanni jira hunduu isirra naannawa isaan duratti isaan boodas wanni bira hin jirtu jedha namni kun natti hima. Kanaafuu iccitii inni natti himu kana warri Pidio hedduun isaanillee hin beekani. Yoo beekan takka lamattu beeka takka lamaan beekan sun ammoo warri iccitii kana waan Abiyyiin hojiirra oolcha jedhuun hojiirra oolchurra duubatti hin deebine. Kanaafuu namni Oromoo waan kan beekuu qabaa jedhe natti hime. Daawwattoota keenya jaalatamoo fi kabajamoo oduun jabduun masaraa Minilik irra baatee dhufte kun akka mul'istutti nafxanyaan Abiyyi marsitee yeroon Abiyyi aangoo irraa kahu ammaan tana jettee amanti. Bifuma kanaani nafxanyaan Abiyyi kokkeetti rakkatte kunini Abiyyi ummata Oromoo irra addaan bahee jira. Irkoo hin qabu, deeggarsi hin qabu. Abiyyi waraanallee irra humna cimaa ka isaaf ajajamu hin qabu. Abiyyi ka tursaa jiru ka amminirratti rarra'u nu qofa waan taateef Abiyyi aangoo irra bu'uu qabaa jedhame walgahii masaraa biyyaalessaa keessatti torbaan darbe ta'e gubbaattu biyya bulchuu hin dandeenye aangoo gadhiisuu qabdaa jettee Habashaan afaan guutattee warri Nugusuu Xilahuunfaatii itti dubbachuutu dhagahama. Dubbiin kun Abiyyi baay'ee dallansiise, Abiyyi baay'ee dheekkamsiise. Akkuma Abiyyi dallane warri nafxanyaaleen isattuu hedduu dallananii jiranii, warri nafxanyaaleen hedduu isattuu aaranii jiranii. Sababii aarii warraa kunini maali aariin kun maalirraa maddee ka jedhu waa takka lama waan keessa beekan natti hime kana isinitti himuu barbaada. Warra Habashaa jennee eegi dubbannu Habashaan Abiyyi marsite kun eenyu jennee dubbannu Habashaan Abiyyi marsite kan irratti xiyyeeffachaa jiru ammatti paartii biltsiginnaa mootummaa naannoo Amaaraa ka Ihaadigi isaan wajjin jechuun biltsiginnaa Oromiyaa wajjin ta'ee hundeesse Habashaa kan gubbaattu xiyyeeffadha. Izeemaa fi hariiroo biltsiginnaan dameen Oromiyaa qabdu sagantaa biraatiin gabaasa addaatiin isinii dhiyeessa. Ka ammaan tana ammoo jechuun Abiyyi aangoo gadhiisuu qaba. Abiyyi biyya bulchuu hin dandeenye biyyiti diigamaa jirti ka jedhu biltsiginnaa naannoo Amaaraati warri kan gubbaattu xiyyeeffadha. Warri kunin Abiyyi irraa gammachuu guddaa hin qabani. Gammachuu qofaa yoo san taane aarii guddaa qabani. Warri kan keessa nama tokko lama sadii maqaa isaanii himuu barbaada. Ka jalqaba namni ani sanitti himuu barbaadu obbo Nugusuu Xilahuuniti. Nugusuu Xilahuun torbaan kana muudama Abiy Ahmed kenneefi fudhachuu didate.
muudamni abiyyi kenneef kunini dubbii himaa yookaan ammoo itti gaafatama hariiroo addunyaa ka paartii biltsiginnaa bakka awwalu abdii kenneef Abiy Ahmed isaa kenne bakki kan hin barbaadu jedhee didatee jira. Bakki kana muudama abiyyi kenneef ka fudhachuu didu Nugusu Xilahun kun jechuun warra Amaaraa keessa ejjannoon isalleen ejjannoo gara giddu waleessattuu dhiyaatu ka abiyyi waliigalaa jedhamee yaadame. Namni kun nama Amaaraa Arsii keessatti magaalaa Asallaattu nam dhalate. Nama jechuun Oromaara Karoorsullee keessatti gahee guddaa qabu jechuudha. Nugusu Xilahun kun ammaan tana namni abiyyi ajajisa dhagahuu didate abiyyiitu ka isa. Kanaan dura gaafa abiyyi waa'ee nagayaa fa araara fa televiziyoonii gubbaatti dubbatu san isanii yaadattanii dhaamsa kana afaan Oromootii fi afaan Amaaraalleen na dubbadhi yookaan nu dubbadhi dhaamsa abiyyi dubbate sani ummati afaan Tigirinya dubbatullee waan jiruu fi warri Eertiraallee warri Itoophiyaallee afaan Oromoo dubbatullee waan jiru tinnish melekti iski ba'Oromenya balellen ba'Oromenya maali jedhe abiyyi kaameraa gubbaatti afaan Tigiree hagi xiqqaan sullee narraa badee jedhe yeroo sanitti abiyyi innis akka isatti Oromoo fakkiin dubbatu qabasise yookaan yaadachiise. Abiyyi ammoo haa ta'uuti malee Oromoo biratti iyyuu akka inni dantaa Oromoo hin qabne na fakkeessa jedhe Nugusuutu aare ture. Nugusu jechuun nama jidduu galeessatti nama biyyiin baay'ee walii galu. Nugusu kanatti muudama kennameefillee fudhachuu didate. Nugusu kanattu ammaan tana muummicha ministeera Abiy Ahmed wajjin rakkoo guddaa keessa jira jechuudha. Kalammaffaa hogganaani biltsiginnaa paartii naannoo Amaaraa ka abiyyi wajjin rakkoo guddaa keessa seenuu jiru ministeera Haajaa Alaa biyyaati. Ministeerri Haajaa Alaa kun obbo Gadduu Andargaachotu Gadduu Andargaachoo naannoo Amaaraatti dhufa Walloo Kaabaa. Gadduun nama agawuti beesii cimaa yookaan ammoo deeggarsa cimaa Amaaraa keessa hin qabu keessattuu beesii Amaaraa ka Gojjamii fi Gondar harka hin qabu. Gadduun kunini warra gara jiddu galeessa jiran keessa warra Amaaraa keessa warra dubbiini sabaaf sablammii kulleen akka tokkottu galtuu fi nama jechuun abiyyilleen walii galu warra Oromaara lammaffaa wajjin tahee jechuun jijjiirama mootummaa wayyaanee garee jechuun dhumirratti buqqisuu irratti gahee taphate keessa nam takka. Obbo Gadduu Andargaachoo dubbiin isattuu jirtu dubbii lama. Dubbiin tokkoffaani araara goobsoo galaana Abbayyaa yookaan galaana Mormorii kana dubbii abiyyiin laaqee balleessee goobsoo laga kana ka gurgurate mootummaa Misriitii fi mootummaa Ameerikaa fi akkasumas baankii addunyaa wajjin ta'uuni bu'aa Itoophiyaa dabarsee ka kenne Abiy Ahmediiti waan inni balleesse kan amma sirreessinaan jechuun waan hin danda'amne jedhe abiyyi irraa gammachuu akka hin qabne ibsachaa jira. Obbo Gadduu Andargaachoo araarii amminattu kenname kunini yoo tolellee yoo badellee itti gaafataman na fakkaachuu deema. Ammoo dubbii kan kalaaqatee dubbii kan hammeesse dubbii kana odoo hin beeyne nuun hin mari'atinuu dhoksaanii mootummaa Misrii wajjin waan fedhu godhaa kaa ture obbo muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmediiti. Kanaaf waan inni laaqee waan inni hammeesse waan inni baballeesse ammatti sirreessuu dandayuuni akka malee rakkisaadha. Sanii mitiyyuu ofii isaatii laaqee ofii isaatii balleesse ammaan tan ammoo akka nu jechuun sababa rakkoo taane quba nuttu qabaa jira kun fudhatamaa miti jedhee dubbachaa jira. Obbo Gadduu Andargaachoo karaa afaan Ingilishii kanallee rakkoolee qabanii obbo Gadduu Andargaachoo bakka kanaafillee bakka ministeera Haajaa Alaa kanalleetti gammachuu guddaa hin qabanii. Kan qofaayyuu odoo hin taane obbo Gadduu Andargaachoo rakkoon isaa kabira bakka araaraa keessattuu gaafa Washington DC deeman kanaaf achiin duuballeetti araara Washington DC gubbaatti namni waan kana godhe muummicha ministeeraati. Muummichi ministeeraa inni adda durummaan waan kan keesseenuu qaba. Ani jijjiirama kanallee keessatti gahee guddaa taphadhe haa ta'uuti malee waan marii laga Abbayyaa ka Washington DCtti godhamaa jiru kana hogganuu yookaan waan kana ittiin deemuu hin barbaadu jedhee aangoo irrallee kahuufillee dhiyeessee ture. Bifuma suniin aangoo irraa kahuullee baatu araara kan keessatti ammaan tana gahee hangafummaatiin yookaan adda durummaatiin isaa miti ka dubbii marii mootummaa Misrii wajjin deemu gaggeessaa jiru ministeera bishaanii fi ministeera jallisii bishaanii fi humna elektirikii injiinar Baqqala Silashii Baqqaleetu waan kan ittiin deemaa jira isaa miti. Kun maal jennaan adda durummaanii gadduuni waan kanaan deemuu fedhii waan hin qabnee fi gadduuni afaan Ingilishilleen dhibaa akkuma duratti dubbanne
Washington DC gaafa turelle gaazexoonni Misrii itti qoosaa turanii sila Itoophiyaan ka gudi taatu ministeerri bishaanii biyyi suni Itoophiyaa dandamatee jedhamee haasawaa turame karaa miidiyaa hawaasummaatiin gaddu andargaachoo Ingiliishiin isaa we are here for with diridir we are not sigibgib we don't need any dibiddib fa jedhee dubbatee jedhanitti qoosaa turanii gadduuni akka malee gammachuu hin qabu gadduuni Abiyyi waan balleesse fi ammaan tanatti sababa nu godhatee quba nutti qabaa jira jedhee Abiyyi irraa gammachuu guddaa hin qabu gaaf isaan Washington DC deemanii gaddeebi'anii araarii sunini sila ka waliigaltee ministeerii maallaqa Ameerikaa yookaan ammoo treasurer hogganaa ture ka dokumentii waan araara kana namni David Suliman jedhamu qopheesse mootummaan Itoophiyaa akka mallatteessine muummichi ministeera ajaja kennee fi gaddeebi'anii yeroo kan gubbaattu fakkeenyaa fi Abiyyi gaaf isaan biyyattu deebi'anii ani mari'adha isiniin jedhe malee yoo mallatteessa isiniin jedhe quba warrattu qabe warra balaaleffachuu fi carraaqee kun akka malee isaan gaddisiise ka dubbi kan laaqee dubbi kan hammeesse Abiy Ahmed mataa isaati garuu akka waan keessa hin jirretti nu hamata akka dubbi nu balleessinetti yeroo hundaayyuu quba nuttu irba kun dogongoraa jedhanii Abiy Ahmed komachaa yookaan hamachaa turanii gaafa san malee gaafa ministeera haajaa alatti dubbiin Misrii kun hammaatte jechuun wanni goobsoo laga Abbayyaa kun hammaatte Misrii wal dhabanitti ministeerri haajaa alaa dippiloomaatota kabiyyala hundaayyuu yaamee achi gubbaatti Abiyyi waan arraba fakkaatu dippiloomaatota walumaa galatti ministeera haajaa alaa walumaa galatti hundi isaanii arrabsee ture isinittu laga Abbayyaa dabarsee kenne dippiloomaatii taatanii biyya Itoophiyaa bakka buutanii ka dubbachuu qabdan biyyalatti waan tokkollee hin dubbanne uumaa hin goone isini rumichi garaachate kun foon qurxii fi wayinii isini dhiyeessine jirra deema gara keessan guutadha rumichi jedhe arrabsee obbo Gadduu Andargaachoo balleessa isaatiif Abiyyi ka hidhaa gurguratee jedhame mootummaa Misriitii fi mootummaa Ameerikaatii fi akkasumas mootummaa baankii addunyaa gurguratee jedhamu sababa kufaatii isa gar keenyatti deebisa jedhee hedduu irraa hin gammanne waliigaltee jechuun David Suliman qopheesse bakka bu'aanii ministeera maallaqa Ameerikaa ka qopheessas sababii ka tahe sila doonni Soochii biyya Raashiyaa gubbaatti Al-Siisiin waliigaluu baatee achittu deemnee Ameerikaatti mari'annaa jedhee doonni hayyama kennuu baate kun hunduun dhalatu jedhee obbo Gadduu Andargaachoo akkasii fi gammachuu guddaa Abiyyi irraa hin qabne ka itti aanu ammoo namni Abiyyi irraa gammachuu guddaa hin qabne Dammaqa Mokonniiniiti. Dammaqa Mokonniin jechuun itti aanaa muummicha ministeera Itoophiyaati. Ittaanaan muummichi ministeera Itoophiyaa kunini inni dubbii daangaa Itoophiyaati fi Suudaan lafa qonnaa kan irratti dhabaa jiran kana ka hogganu isa dubbii araaraa kan isa immoo amaarii baay'ee jibbaa maal jennaan daangaa Suudaanii kana bara Mallasaan turetti bara Hayilamaariyaam Dassaalany turettu bakki bu'aan mootummaa amaaraa guddaan ka mootummaa Suudaanii wajjin mari'ate lafa kan dabarsee kenne isa jedhamee himatama. Innis bakka komishinummaa jechuun araara daangaa Itoophiyaati fi Suudaan lafa wal falmisiisan kan irra nakaasa jedhee gaafachaa ture. Isas Abiyyi hin kaasne garuu warri amaaraa obbo Dammaqa Mokonniin akka malee jibba. Dammaqa Mokonniin jechuun amaarummaa walamaa fi hin qabu jettini amaaraan tokkoffaa Dammaqa Mokonniin nama Wallooti. Lammaffaa Dammaqa Mokonniin nama Muslimaati. Namni Islaamaatii fi namni Walloo amaara miti jedhamee yaadama. Kan irraa kan kahe nama bu'aa amaaraa dabarsee kenne amma kan amaaraa fi deebisee lafa gurgurate nu deebisiisu jechuun nu arrabsuudha jedhamee duulii guddaan irratti godhamaa ture keessattuu warra Goojjamee ka paartii Biltsiginnaa naannoo amaaraa keessatti dhageetti guddaa qabu ka Abiin wajjin jiran birattu obbo Dammaqa Mokonniin akkasittuu hamatamaa ture. haa ta'uutii malee innis Abiyyi irra gammachuu guddaa hin qabu bakka suni kahuu barbaade Abiyyi bakka suni hin kaasne warri gurguddaanii warri amaaraa jechaa dubbachaa jirru warri gurguddaanii walgahii Abiyyi wajjin torbaan kan keessatti godhatanii ka Abiyyiitu gammachuu guddaa hin qabne keessa warri gurguddaa sadeen kan warri sadeen kun jechuun yeroo jijjiiramee gara dhumaa dhufe jijjiiramee qeerroo Oromootiin finiine jijjiiramee Abiyyii fi Lammaa Aangootti furguggeesse yeroo gara raawwii dhaqqabu warri jijjiiramee kun akka dheegii guddaa hin dhangalaane akka wayyaaneen aangoo karaa nagaatiin gadhiistu tokkummaa Oromoo fi Amaaraa waan Oromaara jedhamu hundeesse aangoon akka karaa nagaatiin fonqolchi mootummaa malee hin dabarre Hayilemaariyaam Dassaalany irraa gara Abiyyiitu akka inni darbu warri godhani har'a warri Oromaaraa sunin gareeni obbo Lammaa Magarsaa
Lammaa Magarsaa mataan isaa, Warqinee Gabayyoo mataan isaa, Biraanuu Tsaggahee mataan isaa isaan aangoo irraa ka'anii jiran, ka Oromoo ka'anii jiran. Warri gadafe warri gara Amaaraati. Warri gara Amaaraallee obbo Gadduu Andargaachoo dhiibban isaa ka mootummaa naannoo Amaaraa wajjin qabu akka malee gabbu'ee xiqqaatee jira. Innis gara mootummaa federaalii dhufee jira. Gara mootummaa federaalitti warri Oromaaraatiif, warri Oromaaraa jechuun ka gara Amaaraa ka gadafanii fi warri Abiy amma kunoo Abiyyi hudhaa jiranii kokkeetti rakkatanii jiranii Abiyyi biyya bulchuu hin dandeenye maddi rakkoo guddaan Itoophiyaa ammaan tana Abiyyi aangoo gadhiisuu qaba jechaanii jiran. Abiyyi yeroo kanatti Oromoof duuba hin qabu, Oromoo cufaayyuu ofirra ari'ee jira jedhanii Oromoo bira deeggarsi hin qabu jedhanii waan malachaa turan. Waan kanaan duratti Abiyyi Oromoo irraa qofaattu leexaa baasanii gaaf inni irko malee qofa dhaabbate warri kun inni muquqqaalee qabee aangoo irraa fudhate akkuma jedhamu saniin Abiyyi irraa aangoo fudhachuu fi kun ammaan tanatti iyyuu qophaawanii Abiyyi muddanii muudaminni isaa kennu didaa jiranii. Obbo Nugusuu Xilahuun dubbii himaan waajjira muummicha ministeera yookaan ammoo sekreteeriyaatiin waajjira muummicha ministeera dhiyoo kanatti aangoo irraa ka'uun oolu muudaminni kennee fi kan didate ka bakka Awwaluu Abdii irraa kaasanii jechuun Awwaluu Abdii pirezidaantii akaadaamii Mallas godhanii kan ammoo yeroo sanitti Yohaannis Booyaaloo namni jedhamuuf kenname. Yohaannis Booyaaloo didatee jira yeroo sanitti akaadaamii Mallasee miti ashkarii Mallasee illa jedhame yoo muudame ka fudhatu warra biltsiginnaa dame Oromiyaa qofa jedhameeti dubbatamaa ture. Ammaan tana biltsiginnaa Amaaraa ka Gadduu Andargaachoo faa, Nugusuu Xilahuun faa, Dammaqa Mokkonniniitii fi Abiyyi jidduutti wal dhabni hamaattu jira, wal dhabatu wal hudhaattu jira. Abiyyi kokkee qabanii jiranii Abiyyi deeggarsa hin qabu, aangoo gadhiisuu qaba jedhanii dallansuu guddaa irraa qabanii. Maddi dallansuu warra Amaaraa kan maali jennee keessi beekan kun nutti himee jira. Maddi dallansuu warra ka dhuunfaa ka Dammaqa Mokkonnin waan laga Abbayyaa isinitti himee ture. Ka Dammaqa Mokkonnin waa'ee daangaa Suudaan jechuudha isinitti himee ture. Ka Gadduu Andargaachoo waa'ee goobsoo galaan Abbayyaa isinitti himee ture. Kan Nugusuu Xilahuun illee rakkoon isaa maal akka ta'e isinitti himee ture. Wanni Amaaraa akka malee yeroo ammaan tana biltsiginnaa mootummaa naannoo Amaaraa yookaan damee Amaaraa waajjira muummicha ministeeraa ka dhuunfatanii warra Abiyyi marsan ka Abiyyi ammaan tana siyaasan hudhanii ka Abiyyi hirqirfachiisaa jiran warri Abiyyi hudhee hafuurii akka itti gadi hin baane keessa hin baane godhe warri kokkeetu rakkate kun rakkoon isaanii maaltu dhiyoo kana akka malee dhalatee dubbiin kun masara biyya keessatti dhoohee jettanii nagaafachuu ni maltan. Dubbiin kun sababni guddaan dhalatee fi waa sadii akka namni keessa beekan kun natti himee tokkoffaanii araari Abiyyi Tigraay wajjin godhuuf barbaade yookaan ammoo paartii mootummaa naannoo Tigraay bulchuu wayyaanee wajjin godhuu barbaade kunin warri kan baay'ee mufachiisee jira. Araari Abiyyi biltsiginnaa naannoo Tigraay wajjin godhuu barbaade. Dhiifama wayyaanee paartii bulchuu wajjin godhuu barbaade akka malee warra Amaaraa aarsee jira. Sababni inni aarsee fi lafa rakkoo daangaa guddaa wajjin odoo qabnu Walqaayitiin odoo jiru Raayyaan odoo jiru Tigraay odoo waan kan tokkollee nu hin deebisinu ammaan tana Abiyyi nu duuba Tigraay wajjin mari'achuu barbaada jedhanii akka malee akkama dallananii jiran. Dallansuun guddaan tokkini araara maanguddoota amantii dhiyoo kana Tigraayittu Abiyyi erge araara fashalaahessanittu rakkoo kana kadhale ka jalqaba araari sun hin taane fashalaahee jira. Abiyyi maanguddoota araara Tigraayitti erguun warra Amaaraa baay'ee mufachiise warra federaalistii jedhame. Abiyyi gaafa rakkoon dhufe muddame akka biyya Amaaraan hudhaa jirtu argaa waan jiruu fi warra kan wajjin dhaabbachuu dandayaa jedhanii soda guddaa waan qabanii fi odoo nuun hin mari'atinu hayyama kenna malee beekamtii isaan kennaniif malee sila beekamtii kennuuf illee nolani. Abiyyi Tigraay deemuun akka malee isaan aarsee jira. Dubbiin lammaffaa ka isaan akka malee aarsee dubbii Sidaamaati. Dubbii Sidaamaa kana referendamiin Sidaamaa kun akka qabamtu referendamiin Sidaamaa kun akka hojiirra oolle warri Amaaraa barbaadaa ture. Abiyyi ammoo waan godhuu qabu waan godhuu danda'u hin qabu. Abiyyi mootummaa ce'umsaati nu ceesisaa malee gaafii gurguddoo
akka naannoo Sidaamaa faa naannoo uummattoota kibbaa diiguu faa referendamii kana akkasiin taatee mootummaan Sidaamaa dhalattu godhuu hin danda'u mootummaa yeroo gabaabaa mootummaa cehumsaati malee kun mootummaa waan heera jijjiiraa godhaa miti kanaafuu wanti Abiyyi godhe dogongoraa guddaadha jedhanii dubbachaa jiranii naannoon uummattoota kibbaa diigamaa deemti olaantummaan Amaaraa hafuu deema keessattuu magaalaa Hawaasaa kan uummati Amaaraa baay'ee irratti investi godhe kan uummati sabaaf sablammiin Guraagee warri Itoophiyaa jaalatu baay'ee investi godhe Sidaamaa fi kennine jirra Abiyyi keessisa tsinfenyaadha kan Abiyyi marsee jiru mataan isaayyuu inni nuyyuu Itoophiyaa soba dubbataa malee odoo sila Itoophiyaa dhugaa itti amanee Itoophiyummaan dubbatu kun Itoophiyaa olaantummaa isiitu deebisna jedhu Itoophiyaan sabaaf sablammiin akka qirca qoodamtu hin godhu Abiyyi wanni inni godhaa jiru kun rakkoo guddaadha Sidaamaaf beekamtii kennuun Sidaamaan akka dhalattu godhuun kun akka malee rakkoodha kan qofaa miti Sidaamaa qofaa miti Walaayitaanis dhalachuu deema Kafaanis dhalachuu deema naannoon bira dhalachuu deemti wanni kun dhaabbii hin qabdu Itoophiyaa qirca qooduu fi sababa guddaa kan tahe Abiy Ahmedii fi Abiy Ahmed keessa warra jiranii jedhanii dubbatanii kun akka malee dubbii warra mufachiise jechuudha karaa biraatiin dubbiin jajjabduun warra Habashaa kana akkas dheekkamsiise Abiy aangoo gadhiisuu qabaa jedhanii warra dubbisiisan Abiy aangoo gadhiisee maal akka inni ta'uu qabullee itti himanii jiran kanallee isinitti mudeema deebiin Abiyyi waan kan cufaafiyyuu maali ka jedhullee keessi beekan kun waan nutti mettu jira sanillee isinitti mudeema Abiyyi aangoo gadhiisuu qaba ka jedhamee dubbatameef Abiyyi Oromiyaa bulchuu hin dandeenye jedhaniin Abiyyi Oromiyaa ammaan tanatti bulchuu hin dandeenye Oromiyaan jechuun unkuramaa akaawamaa jirti rakkoon guddaan dandeetti dhabu bulchiinsa mootummaa Abiyyiitii fi bulchiinsa Shimallis Abdiisati tarkaanfii cimaa harki jabaani abaa'oo gubbaatti fudhate abaa'oo balleessuu hin dandeenye kun Itoophiyaa fi sodaadha kun uummata Amaaraa fi sodaadha tokkummaa biyyaatiif sodaadha jedhameeti kan inni dubbatamaa jiru rakkoon guddaan Abiyyiitu murannoo fi fedhii gahaanii warra abaa'oo warra riphelola biyya Itoophiyaa keessa socho'aa balleessuu fi fedhii dhabe akka isaan dubbachaa jiranitti kanaaf mootummaan Abiyyi qeeqamu mootummaan Abiyyi balaaleffatamuu qaba kana Abiyyi mataan isaa warra Oromoo ka federaalistii konfederaalistii warra tsinfenyaa warra Itoophiyaa diigaa bobaa jalattu baadhate isattuyyuu rakkoo kan hundaafiyyuu maddi tahe Shimallis Abdiisaa dandeettii hin qabu warra Oromiyaa keessatti ammaan ta'u waan fedhu godhaa jira jechuun beekta Itoophiyaa diiguuf warri qophaa'e malee ummati du'ee miti ka warri yaaddessu gabaasa Amnesty International miti warri kun Oromiyaa keessatti abaa'oo guutumaa guututti balleessanii seenaa godhuu hin dandeenye jaalmarroo barreessuu hin dandeenye wanni isaan Abiyyiitti akka malee aaraniif Abiyyi Oromiyaa bulchuu dadhabuu mootummaa federaalii bulchuu dadhabuun Itoophiyaa balaa irra buusanii akkasumas fedhii Amaaraa dantaa isaanii bu'aa irra buusuu deema waliigaltee kennan abaa'oo balleessinaa ka jenneen Abiyyi sanii raawwachaa hin jiru jedhanii himatanii jiranii Abiyya humna tsinfenyaa jedhaman Oromiyaa keessa jiran humna badii jedhanii warri ka Oromiyaa keessa jiran to'achuu dadhabuun sullee maddi rakkoo biraatiin humni tsinfenyaa warri jedhe yaadu kun ammaan tanas Oromiyaa keessatti gahee guddaa fudhatee taphata siyaasaa tahee ka Itoophiyaa fi Oromiyaallee sabaaf sablammii uummattoota kibbaallee raasaa sochoosaa jiru humni kana tarkaanfii keessi deebii hin qabne fudhachuu fi murannoo fi fedhii dhabuudha humnoonni kun eenyu jennee gaafannee jirra humnooti isaa dubbatan kan dubbiin kan duuba dubbi Jawaar Mohammadiitu jira akka warri barbaade Abiyyi aduu guyyaa guddaatiin Jawaar Mohammadi waraan itti ergee ijjeesuu barbaadanii hin ijjeesne Jawaar Mohammad ijjeefamuu fi Abiyyi waggaa tokkoon durattu carraaqee karaa biitiif Jawaar hafe ammallee taanan Jawaar ijjeesuu Jawaar biyya baasuu Jawaar hiisisuu yookaan ammoo miidiyaa Jawaar dhiibbaa guddaa ittiin uumaa jedhame Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii cufsiisuudha. Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiin hin cufamne kun isaan baay'ee aarsee jira Jawaar Mohammad hin hidhamne kun isaan hedduu dallansiisee jira obbo Baqqalaa Garbaa hin hidhamne kun isaan guddoo dallansiisee jira OMN hin cufamne kun isaan guddoo dallansiisaa jira lammaanis taanaan guutumaa guututti hin ijjeefamne yookaan karaarraa hin kaafamne lammaanis hin jira karoori lammaa ka dimoogiraafii Finfinnee jijjiiruu sanini gaafa tokko Abiyyi karaa gubbaa gore deebi'uu ni dandaya
lamma karaa irraa hin gorsine abaa'oo guutumaa guututti jaalmarroo fi daawwid ibsa tokkollee hin balleessine oromiyaa bulchuu hin dandeenye jechuun ka habashaan ittiin Abiyyi Ahmed dhiifama. Abiyyi Ahmed ammaan tan kokkeetti seenanitti rakkachaa jira waan kana Abiyyi kanaafuu aangoo gadhiisuu qabaa yoo jedhani warri waan kana dubbataa jiranii jechuudha. Kan qofa odoo hin taane Abiyyi Ahmed jechuun muudama kennaa jiruuni warra jechuun ilaalcha gara bitaattu cillaanfatu ilaalcha sabboonummaa Oromoo Abiyyi mataan isaa sabboonummaan Oromoo xiqqeessaa jedhee yaadu ilaalcha tsinfenyaa namni jajjabeessu isa muudamtoota isaa keessa Dr. Birhaane Masqal Abbabaa Sanyii faatii cuftunu amma kan ambaasaadder Suleemaan Daddafoo ambaasaadder Itoophiyaa ka Imaaraati Arabaa jiru Imaaraati Ittihad Arabaa jiru isa hundayyuu kaasanii wanni kun cuftunuyyuu maalidha Abiyyi tsinfenya marfamee jira waadan ati nuu seente ka olaantummaa Itoophiyaa fiduu fi waadan ati nuu seente ka tokkummaa Itoophiyaa jabeessuu kan guutaa hin jirtu biyya bulchuu hin dandeenye Abiyyi aangoo gadhiisii jechaa jiruun warri habashoota yeroo ammaan tana daawwattoota jaalatamuuf kabajamoo wanni haalii masaraa biyyaalessaa keessa jiru Abiyyi yeroo ammaa kanatti muddamee jira Oromoo takkuuf bira hin qabu waan kan Oromoolle mari'achaa hin jiru. Habashaan Abiyyi fi aangoo isaa hadiyyoo lafa argannee jedhanii Abiyyi yeroo ammaan tanatti muddaa lubbuu seenanii kokkeettu rakkatanii jiran. Kokkeettu rakkatanii Abiyyi hudhanii jiranii Abiyyi gar socho'uun hin qabu. Abiyyi warri Habashaa kan inni amane irkoo naa ta'anii warri gaafa rakkoo inni jedhe warri gosaadhisa akkasittu gudi'is godhaa jira. Abiyyi kan hundaafiyyuu deebiin inni kenne maali? Abiyyi akka malee dallanee jira Nugusuu Xilahuun faatii muudama fudhachuu diduu fi gadduu Andargaachoo faatii Abiyyi aangoo gadhiisuu qabdaa jedhame mariin kun kahuun isaayyuu akka malee Abiyyi aarsee jira. Abiyyi nama gosi kiyyaa Itoophiyaa nu deebiteen argattu namni akka kiyyaa Habashaaf ta'u Amaaraaf ta'u ka deebi'ee isinii dhufuyyuu waan jiru hin ta'u. Na dhabdanii jennaan yoo aangoo kan gubbaa kahee wanni isin beekuu qabdan bakka kiyya Oromiyaa irraa dhufuu ka danda'u Jawaar Mohammadiitu jira beeka. Lamma isin jibbitan sanittu jira beeka. Baqqalaa Garbaattu jira beeka. Kan caala maal isinii godhaa jirra Oromiyaa keessatti waraan amma kan deemuttu jiru abaa'oo balleessuun salphaa miti duulaa Wallaggaatti Gujii Booranaa godhaa jiru argaa jirtan. Wanni ani hin godhin dhakaan ani hin buqqisin jirtu maali na hubachaa hin jirtani. Isiniif jedhe yeroo amma kana deeggarsa uummata kiyya dhabee jira. Gaafii Sidaamaa taanan deebisuu hin dandeenyu dhaabuu hin dandeenyu waraan itti argine waraan itti bansiifne referendamii uummata ammoo diduu hin dandeenyu dimokiraasii jechuun kana uummati Sidaamaa naannoo ta'uu fedhoof bulchuu barbaadennaan humni dhaabuu danda'u hin jiru. Kanaaf wanni nu dur jira rakkoon guguddoodha yoo biyya kana kaaboliin bulchinaa jennu taanan namalee falli bira namalee malli bira namalee karaan bira hin jiru ammallee taanan na duub dhaabbadha dhakanatti hin darbina miilna jala hin fuudhina aanumaa nami Habasha ta'uu yoo kan deemu taate amma deeggarsa Oromoo na dawartanii jirtanii yoo an deemu taate lammaattu jira beeka yoo an ka deemu taate Jawaarittu isinii qophaa'ee isin eegaa jira yoo an ka deemu taate Baqqalaa Garbaafaattu jira filannoo qabdanillee beeka jedhee isaan doorsisuuf sodaachisuuf carraaqee ture. Daawwattoota keenya jaalatamuuf kabajamoo haalii masaraa biyyaalessaa keessatti Habashaa fi Abiyyi jidduutti jiru akka malee haala hamaadha. Abiyyi yeroo ammaa kana muddamee jira. Muddamsuu qofaa miti warri Habashaa kaayessa marse kun siladoo humni waraanaa qabaatanii fonqolchi mootummaa hundaayyuu sirratti godhuu danda'anii sodaan namni kun natti himu humni waraanaa siladoo akka warra Tigraay wayyaanee qabaatan taate borii iftaan hin eeganii Abiyyi harrumaa garagalchanii aangoo irraa fudhatan. Humni waraanaa cimaa keessaa hin qabne humni waraanaa illee ijaarrachaa jiranii hogganaan waraanaa Muhammad Adam Jeneraal Muhammad Adam Amaaraa humni cimaa humni xayyaara harkaa hin qabne malee warri waa hundaanuyyuu qophaa'ee jira. Odoo silaa akka warra Tigraay humni cimaa qabaatanii Abiyyi guyyaa tokko warri kun hin bulchu garagalchee aangoo irraa fudhachaa jiran. Xiyyeeffannaa warra Habashaa kanaan duratti maal ture Abiyyi nu gargaara ilaalchi Itoophiyummaa inni qabu bareedadha. Inni Itoophiyaa jedhe nu haa deemuti. Nu haa bulchuutu nu kallattiin aangoo qabachuu hin qabnu inni waan nu barbaannu hunda nu godhaa jira. Siidaa Minilik nu dhaabaa jira. Gaafii Habashaa nu deebisaa jira babal'atiinsi lafaa ka jechuun gara Shawaa Bahaatti warri godhaa jiru san hundaayyuu nu dur hin dhaabbanne gaafii Finfinnee illee gubbaatti deebisinii deebisna bulcha isin godhaa nuun jedhe waadaa seenee jira. Kanaaf Abiyyi nu tawaa nama akka Abiyyi kana ka Amaaraa goonan Oromoo fi sabni biraan irratti fincila
biyya haa bulchuutin ammoo duuba taanee waan barbaannu goona olaantummaa dinagdee bakka wayyaaniin irra kaate olaantummaa dinagdee fudhanna. Olaantummaa dinagdee qabaannee olaantummaa jechuun aadaa olaantummaa seenaa kan ni qabna soft power jechuudha. Olaantummaa muuziqaa, olaantummaa miidiyaa, olaantummaa aartii, olaantummaa bashannana waan kan cufaayyuu hin qabna. Kaafaanii jechuudha. Achiin boodatti ammoo olaantummaa dinagdee fidanne jennaan olaantummaan siyaasaa dinagdee wajjin dhufa. Amaaraa dinagdeen jaaruu keessattuu nagada karaa biyya alaatii fi biyya keessa karaa Jabuutii, karaa baaburaa, Finfinnee, real estate keessatti waan akkana kan keessattuu jajjabaannee qabachuudha. Birookiraasii Itoophiyaa keessatti olaantummaa qabnu itti fufsiisuudha jedhamee yaadamaa ture. Amma Abiyyi dadhaba ta'uu hubatanii Abiyyi Oromoo biraa akka inni deeggarsi hin qabne irkoo akka inni hin qabne waan hubataniif Abiyyi aangoo gadhiisuu qaba. Abiyyi must go jechaanii jiran warri Habashaa kun. Hagas hundaayyuu dubbiin hammaattee hagas hundaayyuu Abiyyi bulchiinsi isaa laafaa Abiyyi aangoo irraa kaasuu fi warri kunini carraaqaa jiran jechuudha daawwattoota jaallatamoo fi kabajamoo. Dubbiin amma deemaa jirtu dubbiin tana. Dubbiin amma godhamaa jirtu rakkoon guddaan kana. Duula qindaawaan Abiyyi Oromoo wajjin nafxanyaa wajjin ta'e Oromoo gubbaatti godhee ibiddi sun isa gubaa jira. Ibiddi sun zufaanii isaa siree mootii isa kan inni irra taa'u jalatti gubaa jira. Abiyyarra raacha bishaan keessa tahee jira. Raachi bishaan oowwaa keessa tahee jira. Keessa baqatee jennaan bishaan malee jiraachuu hin danda'u. Keessa taa'ennaan hin gubata. Nafxanyaan akkasittuyyuu ibidditti qabsiiftee aangoo isaa jalatti ibidditti goolaa Oromoo malee irkoo malee dhabee kun qofaafee jira. Oromootti deebi'uu hin danda'u. Keessi beekan kun wanni waan kanatti meefi Oromoon jechuun mootummaa ala jirtan kabiyya lalleen falmitoonni Oromoolleen paartiin Oromoolleen waan kan saba Oromooti waliin gaya miidiyaan Oromoo hundi wal jala fuudha haasawa. Oromoon mal dhawachuu qaba. Namni kun akka malee qulla hafee jira. Namni kun dhaabbiin isaa jechuun nama waliin hin jiru. Irkoo malee hafee jira. Namtichi kun Oromoo gaafa tokko balaa hedduu balaa jechuun hama Oromoo buusuu danda'a. Gudii nam godha. Abiy Ahmed karaa kanattuu jira daawwattoota jaallatamoo fi kabajamoo. Kan waan taateef waan kan Abiy OPDO leen hin mari'atu. OPDO akka namattuu hin lakka'u Abiy. Shimallis akka namattuu hin lakka'u. Pirezidaantiin Oromiyaalleen muummichi ministeeraan ufumseeha. Warri Gadafan Addisuu Araggaas fi Qaaruu Tasammaa faati ijoollee Habashaati is wajjin duulanii warri ilaalcha Habashaa kan fudhatu. Abiy aangoo gadhiisu mastigoo yoo jedhamee warra fudhatamu. Warra akkas jechuudha. Abiyyi mastigoo Habashaa yoo jettu Abiyyi aangoo gadhiisuu qabaa eegeettu maal yaaddee Abiyyi maala ta'uuti? Abiyyi aangoo muummichi ministeeraa ta'uu hin dandeenye Oromiyaayyuu bulchuu hin dandeenye aangoo gadhiisuuti. Dabareen saba biraa yookaan Amaaraaf haa kennuudha. Ebi Mustaafee ta'uu danda'a nam biraatiif haa kennuuti Amaaraaf haa kennu. Abiyyi muummichi ministeeraa ta'uu hin dandeenye hariiroo gaarii inni biyya alaa keessummoota simachuu Abiyyi wucci guddaa ministeerii haa ta'uuti jedhanii odeessaa turani. Wucci guddaa ministeerii saniyyuu amma jechuun dubbii goobsoo laga Abbayyaa balleessee jira sanuu ta'uu hin danda'u. Yoo barbaade kantiibaa Finfinnee haa ta'uuti jecha jira sunillee jechuun kantiibaan loofii dharraatii Habashaan hin kennituufi. Kantiibummaallee hin kennituufi Habashaan sanillee loofii dharraatii. Waa'ee qonnaa haasawaa ministeerri qonnaallee haa ta'u jechaa jirani. Akka fedhaniin Abiyyi aangoo gubbaa ka'uuti biyya federaalii biyya Itoophiyaa bulchuu hin dandeenye jedhamee jira. Daawwattoota jaallatamoo fi kabajamoo kan qofa miti duulii Abiyyi gubbaatti godhamaa jiru yeroo ammaa kana Habashaan hunduu karaa tokko walii galtee dubbiin araarii Tigraay wajjin jiru dubbiin Sidaamaa kunin amma kan har'a dubbachaa jirru Walaayitaalleen bulchiinsa mataa kenna dhaabannaa jedhanii murteessanii jiranii. Dubbii akka Profeesar Masfii Waldemaariyaam fa'aa aarsee jira waan miidiyaa hawaasummaa gubbaatti barreessaa jiru laala. Warri kun warra Abiyyi deeggaraa ture warri kun warra akka nafxanyaan Abiyyi wajjin taate hojjettu warra jajjabeessaa ture gorsa Abiyyiitidha Masfiin Waldemaariyaam amma Masfiin Waldemaariyaam faati cuftu Abiyyi gubbaatti kaanii jiranii Abiyyi akka inni itti deebisuu hin beennu Abiyya kan hundattuyyuu isa eeggata daawwattoota jaallatamoo fi kabajamoo ministeerummaa irraa kaasee wanni kun cuftuun aangoo irraa kahuu qaba. Abiyyi biyya bulchuu hin dandeenye Abiyyi deemuu qaba. Abiyyi aangoo gadhiisuu qaba. Abiyyi biyya gurgurate Abiyyi akkas akkasii jedhanii akka malee duulii hamaan irratti godhamuutu jira.
kan hundaafiyyuu Abiyyi deebiin inni deebisu dandeettii akka inni hin qabne mul'achaa jira. Oromoon jechuun OPDOtu achinaa jira, Biltsiginna Oromiyaatti achinaa jira jettanii warra abdattanii hin taa'ina. Oromoon bakki Abiyyi jiru bakka maadha. Abiyyi waan tokkollee harkaa hin qabu. Abiyyi dooniin biyya kan inni oofaa jiru gara galaanaa dhidhiimaa jira akka Taayitaanikiitti. Kaapteenii jechuun dooniin harkaa baate. Abiyyi taayisaatiif iyyuu amma kan dhidhiitachaa jira dandamachuufi. Biyyitillee waliin lixu deemti. Humnooti Oromoo ka siyaasaa mala dhaawachuu qaban. Abiyyi mal dhaawachuu qaban. Duulii kun jechuun kun ka warra Biltsiginna naannoo Amaaraati. Izeeman ammoo ejjennoon isaa maali ka jedhu isinii qabadhee deema. Kana jechuun isinitti himuu deema. Duula kanaan walittu qabatee Dr. Biraanuu Masqal Abbabaa sanyii Latsinfanya jedhanii Abiyyi warra gammachiisuuf kaasee jira. Ambassador Suleeman Daddafoollee kaasuuf deemamuutu jira. Haalii warra ammatti dubbachaa jiru. Abiyyi maal jennaan state machine yookaan state ship doonii biyya harkaa hin qabu. Dooniin biyya dhidhimaa jira gara galaana akka Taayitaanik lixaa jira. To'annoo warri Habashaa fudhachuu deemuutu jira. Oromoon kanaaf qophaa'uu danda'uu qaba. Oromoon kan beekee waan kanaaf qophaa'uu qaba. Namni keessa beeka odeeffannoo naa kenne kun inni odeeffannoo kan maddi birallee irraa mirkaneeffachuuf carraaqee jira. Walga'iin jedhamu turee jira. Mariin jedhamu turee jira. Habashaa keessatti wanni akkasii deemaa jira. Dhuguma Abiyyi waan kana keessa jira waan jedhu mirkaneeffadhee odeeffannoo namni kun naa kenne namni yeroo hedduu an amanu warra isaa wajjin walitti dhiyeenya guddaa qabanii warri Habashaa akka malee yeroo ammaa kana gammadanii jiranii kan qofa miti. Odeeffannoo Izeeman ejjennoon Izeemaa yeroo ammaa kana waajjira muummicha ministeera gubbaattu maali obbo Suleeman Daddafoo maali ka jedhullee qabannee isinii dhiyeessina. Waa hedduutu jira. Kan hundaayyuu ka hojjennee odeeffannoo kan gurra isiniifin Oromoon beekaa haa nyaatamu malee Oromoon adoo hin beekne akka hin malatamne. Daawwattoota keenya jaallatamuuf kabajamoo waan daawwattaniif waan hordoftaniif horaa bulaa ulfaadha wayyama sagantaan keenya ka har'a hagasuma